Akkam jirtandaa wattoota OBN irraa yeroo hundaa roobii galgala isaatii kanatti isin biraan kan geenyu qophii keenna cayaati. Qophii keenna cayaatiin bulchiinsa magaalota garaagaraa irratti xiyyeeffannee isin biraan as istiidiyootti affeerannee gahaati kan turre har'ammoo as istiidiyoo keenyatti kan affeerannee bulchiinsa magaalaa roobee kantiibaa bulchiinsa magaalaa roobee obbo Nigaatu Mootummaa jedhamu isaan waliin yeroowwan itti aananiif turtii taasifnaa komiiwwan yaadawwan gaafiiwwan hawaasni magaalattii qaban. Kallattii garaagaraan qindeeffanne irratti xiyyeeffanne isaan waliin turtii kan taasifnu ta'an waliin turaa baga nagaan dhuftan. Baga nagaan nu hidden. Ayyeegaa waa'ee magaalaa keessanii irratti xiyyeeffannee yaada hawaasa irratti keessattuu komiiwwan hawaasni bal'inaan kaasu dhimmoota garaagaraa irratti turtii guyyoota muraasa magaalaa keessanitti taasifneen waan qindeeffannee gaafiiwwan komiiwwan hedduu keessaa muraasa irratti kan xiyyeeffannu tahaa irra jireessa waan guddaa ta'e irratti. Mee jalqaba irratti magaalaa roobee gaafa ka'u hawaasni akkamitti kaasaa maaltu fooyya'uu qaba kedhu viidiyoo gabaabaa qabna isa daawwannee isarraa jalqabna marii kenna. Wantoota hawaasaaf bu'aa guddaa kennuu hin dandeenye magaalaa guddaa karaa qabataniitiin guddina magaalaa waan quncarsanatti fakkaatan akka biirooleedhaan qabametti jiru biiroolee mootummaatiin baarzaafitu irra jira. Magaalaa gidduutti immoo baarzaafiin faayidaan inni kennu meebii ani baay'een hanga hin danda'u warri biyya bulchan ni caala ilaalcha warri qaban ilaalcha siyaasaa ilaalcha ikonoomiitii warri nurra fooyyee qaban laalanii hawaasaaf guddina magaalaa kanaaf quuqamaniitiin laffeen akkanatti waajjiraan qabameetiin baarzaafiin qabamee jiru kan osoo gara koomeershaalitiitti gara daldalaatiitti jijjiiranii tokkoffaa magaalaan galiin magaalaa hin guddataa lammaffaa abboonni qabeenyaa baay'een gara magaalaa kana akka dhufan ta'a. Kun immoo magaalaa roobeetiif galii dabala hawaasni naannoo bu'aa argata magaalaanis hin bareeda barzaafiin hagaa aspaaltii karaa tokkoffaarra dhaabbatu osoo gamoon babbareedaan ijaarame baay'ee gaarii natti fakkaatan akka kiyya magaalaa lafa bareedaa lafa diriiraa jiru kanarratti balfaan nama fudhatti keessa yoo seenan magaalaan balfaa ala yoo baatu balfaa lammaffaarratti immoo magaalaan silaa koomeershaaliidhaaf akka oromiyaatitti mijataa jedhameetiin sadarkaarra jiru tokko. Iddoolee silaa daldalaaf koomeershaalii adda addaatiif ta'an aspaaltii guddaa tokkoffaarra baatee yoo deemu. Egaagaa jiraattonni jiraatan kun kan kaasuuf yaale keessattuu guddina magaalattiitiin wal qabate. Magaalaan kun magaalaan roobee guddinaaf carraa qabdi. Garuu carraa kana naannoowwan giddugala gabaa ta'uu danda'an iddoolee daldalaaf mijataa ta'anirra biirooleen guutaniiti. Akkanumaan immoo bosonaan fa'aa akka taa'utu jira. Isin waan kana hagam xiinxaltanii akka magaalaa keessanitti rakkoo kana wanni itti yaaddanii karoorfattan jira adda baaftaniirtu? Baay'ee dhimmoota caree fuqaan irraa hojii wal qabate keessattuu magaalaan teenya magaalaa giddugala diinagdee jechuu hin dandeenya. Kanaaf kana keessatti immoo magaalaan teenya keessattuu lafeen babal'aan waajjiraaleetiin kan qabamanii jiran yoo laallutti naannoo addabaabaayiidha ol keessatti. Waajjiraalee babal'aadha. Kaaree 5,000, kaaree hektaara 20, akkasumas immoo kaareewwan 10,000, akkasumas kaaree 30,000 kanneen akka waliigalaatti kan haguugamee argamu. Isaan keessatti akka fakkeenyaatti waajjira daandii kaasuu hin dandeenya, waajjira bishaanii kaasuu hin dandeenya, akkasumas immoo sanyii filatamaa kaasuu hin dandeenya. Isaan kunniin walakkaa magaalaa lafa waajjiraatiin qabamee jechuu hin dandeenya. Kanaaf kana keessatti qorannoon kun akka waliigalaatti pilaaniin magaalichaa giddugaleessa godhatametti qophaa'eera. Isa kanaafis yoo xiqqaate lafeewwan waajjirootaan qabaman kunniin gara investimentiitti akka deebi'uu danda'aniif bara 2013 keessatti illee hojiin bal'aa dalagameera. Kana keessatti pilaanii giddugaleessa godhetti dhimmoota waajjiraaf ta'uu qabanis adda bahameet waajjirichaa fakkaataatti kennamuu danda'amuu fi kanaaf immoo akka misoomuu danda'u hojiin kun akka waliigalaatti hojjetameera. Kana keessatti yoo xiqqaate investimentiiwwan naannoo 13 ta'an waajjiroota irraa qoodamee kan kennamee fi inni kunis ammatti biiroo investimentii naannoo irraa konfirmi ta'ee kan gaddeebi'ee ammatti kennuudhaaf waajjiroota isa wajjin waliigaltee irra kan geenyaa deemaa jiru ta'uusaati. Kanaaf waajjiroonni kunniin haa qabamanii malee waajjira irraa gaafa qoodamu naannoo kanatti mormuun dhimmoonni kunniin jiranii. Nuyi kan bulchinu pilaaniidha. Pilaanichi lafa bulcha waan ta'eef. Waajjiraaleen mormaan kun kan akka waajjiruma bulchiinsa magaalaati moo kan godina walqabata moo kan birooti? Maaliif mormummoo waan kana itti namanne guddina magaalaa kanatti? Waajjiraaleen kunniin baay'een isaanii waajjiroota godinaati.
wajira dandi godina lalun dandina hektara ballada margan ka fisamijir dalladan ka fisamijir kan ke sattis bayzwe sare woni fi kasuma simoto don kan dedani en dabalatan wajira bishani godina lalun jandinya akasuma simoto sanji filatama lalun dandinya gara lamani sanji filatama ka federalas jira akasuma simo kan nanus jira isan kunni lafa guddada kan qabatani jira ne chu sanji filatama ratulal plani kenyan kare kuma sadde ko kare kuma sadde akasuma simo ka federalat gafalal kare kuma shan kanaf akawli galat yulalu wajirale sunnin lafa balla kan qabatani jira ne fi lafech motu magalayo misomse gudina magalatis arifata afidun danda jedamet investmentis kan kenni nejira amballe mo kan ko pesinet nanu fi kan dabarsa jiru tawsaati wante wali galtani ti mo ankana simurte sitani irtu jarri o murte si wanni kuni lafarra harkifate borus akkan mat jecce qofatte akkan hafne fi wanni irrat wali galtan jira wanni kun qabata mata wudanda yero gababa kesatti kanaf qabata mata wudanda sababini sas plani da sanis notice plani bulchina sanis kan bulani plani da ni plani guddu gale sada goneti kay tidi mati jiru kana plani guddu gale sagadomi ti barakuma lama si kuda sadike sattis tani investment ida koppaye kana sektoroni sunin akata ti saiti fudachu dandan wanni talada ni le kamagalati gafata mijira warroni fudatan jirani warroni daga matti si fudanne injiran kana fnanu kanatti plani guddu gale sagone wajira fantau ka standardi wajiratin kan kenni nufi kana fe motu magala jala gali akata ti magalan misomsu dandawti kanitti dema jiru fi wanni kana walqabate inumayyu waldibin si akajiru wajiraleun warigodina ka qabate kana magala dan kanatti walitti buudidda daf walbra sodda fi soddati tanitinin walbra demu tujira wanni kun magala hin fayyadain be kama garu walitti buun wan kana sirresuf demun akka jirutti kanka walitti buin sakeset walitti buin sinjiru hatauti laficha kasiti kabatani taun dandam sababini sas lafti kam yu standardi kab manneni wajira stays manajirini stays dabile stays standardi dani kambulan standardi kun ka koppai plani magalicha giddu gale sagodati kanaf kan warsar su amalle sbio kin mo structural planning ugota kurranin marin hawasa sadarka sadarka dan gaggefame plani magalicha qiyasamisun maljida kan jidu kana giddu gale sagonet isa wajinis wanni mari atamijira waldi biyeroda fijirachun danda sababini sas lafa ballaga fakare kuma saddet rafudan gamachudan inkennu marga ka iragurguramu kanaf nanu kanattimmu abotin qabenya biya kesas akasumas mu biya las magalatti misom sudaf yiro garagarat proposal galfatani gafi wandi yesaturan kanamotu magalatti ka kesumesu dandechu lafe wan kanin yo harkati galfatte kan kenni tewantef isa kanaf barakuma lama kuda sadis yutikate investment 1 shantamila moldar beke sa furtamija matti confirm tayenu biraga hera isan kanin wa hunduma dabasne torbe itanu ke sati dabarsu dafkan koppo kanafu wannem ko akka jiratu tar akka committee kay kun hangayom ke sati wan foye nannun akasitti qabame akkanu manta usuni misome magala fakkachu kadando hangayo mit akishin karor sitani kra akano tikaror sinetti kana karora kenje kesetti basnir investmenti na furtamija sunin karagutu te lafarabwani edowan kare kuma furtamishan amalle yadda basnira investmenti wan kana ndura proposal ligalejira isan kanin confirm gone biro investmenti na noromati fingalchina kana katamuru dandenyu bulti kudashani kesetti lafakapsi suqam da jennet kallalle komindiate komisirida kunyo kan kenno mutate gudinna magala arifachi sun danda kan jedu kana ni kallalle aye galato kan biramo magala ke san kesatti wanne aka committee ka ajiru amma mo yeronu ilalatti hujjata majiru dandi ke sa kesatti walqabate asphalti walqabate garu harki fannan aka jiru kan kau nusiro lalatti wanni kun ganna ka asde majiru wanta ef inumayu daran hawasa rakisa yero sanitti wantu muramu demu fakkatu wanta ef malika rorri ke san dugamatti buatti jijjira ma yero gababatti rakko akan umne tojjata irtu aye dandi asphalti wajjuwal qabatet magalan keny dugadubachudaf dandi kilometra kudashani kanargatte dandin kun barakuma lama fi kudasadi kayegale kanakeesatti sawasni manasa dallasa wa hundasa ofkinne kase kanakeesatti kontraktoris yero masan wujitti gale karagutu ta'en hujisa sa'ati 24 amatti ka wujitaati jiru kanakeesatti baraka kanakeesatti kilometra jaha intu murama jedameti kan qabame jiru hata uti harkifannan keesattu edowane womisha kreshari wajji walqabatu
sunni akarakoti nukunamani turan isan saninille yero magababati falati kenine krishari namati kan dabachajiru kanaf kilometri kudashananu yero tokoti ujinisa walfana ka egale kanaf isa kanakisati hawasni kenyes bayzwe dallaka sudan manaka sudan idotti benyan egenne chu idotti benyan inegenne katati komitmenti tikasati juran wangalata lena magalchi sisu kanaf kontraktari saati didem yafur yamatti kawjichati yechu saati numayi guyanu achi turretti wanni se kunname galte argachu daf idotta yewratti rakata akaturani fi giddudan wanni sun hoji isani akka milke sine nu kasati kan tura wantef hangam kuba qabdani hagam furtani irtu wan mesha galte to argachu daf iddo dabani iddo sanirratti akkan hojjanne nama brotif irratti iddon kenname dabata akaturan odefan ayye iddo jiwal qabatu edicha eddo kreshari ni umisha etomishu kanaf edicha benya da kan kafalle fi kunambula iftara to kutukashan nano milena torbati kan kafalle yurodaf benyawan magala barakana kesati kafalle nano milena kudasaddi tioli moral unidaf akasumasi molandi filidaf akasumasi motu eddo umisha kreshari wajji walqabat kanini ratti basin magala karora olit basin kun barakana kesati kanumudate hata utigaru yirumasan hektara to kutukashan eddo mishakri shari wajji walqabatu kafallefi mashinichi yiroma kana dabate tajajila barbachi sanif kani gala ajiru tawsat wantef komina no saniti torbeta ko umame ture garu batal masaniti kanine tawsati kanafuni timurtu dandi akata karorati namni yiro murasan boda asphalt radema chirobe kesati robe kesati dolema hojjeta majiraniti robe kesati karori asphalti cha kan qabame jiru radio gasadifi oganto ko ganajira kana kesat bara kana kesat kilometer jahan tumura majadameti hatouti amatti saati didami afuri kawjechati jiru kana kesatti kesattu bayinsa fi galinsa awasarati yirudrine jinu jitam rakku hamata ta yiture kana fi hawasnis ofsa guddadan kontraktaris komi hawasa kana lali akatati hikati jiru dugadubachudaf kan galanni galu fi wantaif kana fi dandin asfalti kilometer ko dashanin kun bara dufutti karurisa akawli galati kan qabame jiru antef yero jedame kesatti akata madi mukanan ntumura majenneti kanigati jiru kana wal qabsin newan gababa kasu barbadu kesattu dargagota hirmachisu warrota waldangurma namonni cyani projecti wan humna isani tinkenne mumala nu kenan jirani jedaniti kasan dargagonni murasni malif dargagota kana jajjabe sun dadam projecti sa malif isani kenan akasitti komi kasa wante ayye projecti kontraktarichi baize imata wani nanu shanitau sab kontraktaridan kesattu huji drenaji wajji walqabatu edotti kenne lejer nanu wani mata laman tokko hatau tifedini mata dachada wanini barbadu nanu saniti gati himmalle kanga fachati tur gati kana ngafa hujjedu danin gati sanino jeddo ede sistema kesa edotti bawjira imata ku wani motu ka hujjetanin jira kanaf kontraktar wajji sana kadi bamanit akisin carran kenne ne fitti kaniman no isa kana kesati marisis ne kontraktaras bakasmas immotu hoggana nanu san asfalti hoggan wajinis walqabatet bali marianira imatan kenye sab kontraktari dan bayze achiratirmate hoji kana rafayedumu qama garu motokun immotu tayajilo matali mirkanisu qabawantef isa kana mata kenye sab kontraktari dan akata hoji tigalchu dandau wali marenni woni tidima mejirachu nanu imata sadi hoji tigalani imata magala kenye qofa sontan edo biralalle kadufani hojitti galanjira chuda kana imata no sokoma to kabra galchitani no imata won kuwan sababa gati wajji walqabatun systemiche ke sabani chuda per meter drainage to kakata tino jeta mujira gati sanin gafo jeddudan sanke sabahu nin jira chuda kanaf kontraktari bayin isa katin hojiji sajiru imata akasumasi motu hojeta humnati ni wantef nanno kanatti kontraktari carra kanakin nudaf banad ye mekan itanu tacenuti komiwan dargagoni kasan kanas qabattani irratti wan hojjetamu malu humna isani tinqita kenamu fi qabawante fakkata isan hojjechu dandanin sadarka sanit jajjabe famu swan qabanif namonni ciani dargagota ciani warra carra argatulle male fi de garamu qaban jiratoni mo komi biro qabu wae robeo ka wan kautu jira kanarratti mal kasan kaitanu kana muda wonni walitti debi magala robe yero gara lafa qonnan bulat dirir fataruftu benyana mankafaltu benyan kafaltu barota sagaltama duratti benyan kafaltu bilisuman namarakasen namo teddu akasba bilisan rafudata turani nanno bar sagaltami sadde kessa
akka saayinsiin 455 jedhu kun dhufe. Isa kanneen yeroo san kantiibaan magaalaatii fi bulchaan godinaa illee ka turan nu dubbisaa turan warra qonnaan bulaa naannoo san kana jiru dubbisaa turan. Lafa kana nu kenna guddina magaalaa duran dhaabatina magaalaan lafa hin qabdu kafaluuf illee beenyaa hin qabdu lafa kennaa jedhaa turan. Qonnaan bulaa waan lafarraa akkanaan fudhataniif lafa akkanaan namarraa fudhatan kana waan sodaa qabuuf rakkataa ture. Gizee tokko tokko dabree 10 illee 20 illee yeroo namni namaa kennu akkuma kantiibaan gaafsan sitti laafe. Sii kennani 455 isinii kenninaa akka bifa kanaan walii hagallu jedha. Akkamiinni jennaan 55 mootummaa fudhata. Bilookiin siin herregamu lafa kan kee kanuma sirraa fuudhanii mana dhibba yoo qabaatte 55 mootummaa fudhata. 45 ammoo isitu fudhata. Nu abbaa qabiyyeeti. Isin ammoo lafaa ka'ee dhufe magaalaan lafaa kaatee itti dhufte akkamiin 55 fudhata. 55 qooda keenya ta'e 45 keessa naa ta'u. Haa hin danda'amu. Kana diddan taanaan jedhan waan duuba keenyatti. Zeroo nurraa nu ari'uun jirtuuf sodaannee seeruma jennee itti fayyadamna. Har'allee yoo namni seeraa si fidere seeruma jettee mallatteessita. Nuuf seeruma bara 455 haga hoggansi si fides nuuf seeruma. Qonnaan bulaan dirqisiifamnaan dhaqee mallatteessuun dirqama ta'e qonnaan bulaan 455 mallatteessee itti seenan. 45 yeroo sii kennani rakkooleen hedduu karaa kana keessatti illee kasii mudatu jira. Qonnaa akka qonnaan bulaatitti rakkooleen gaafa sanitti mallaqaan namni lafa sirraa wayii fudhatu hin jiru. Mana irra ijaarrattee bakka takka kaarnii itti murachuu hin dandeettu humna hin qabnu qotannee lafa kanallee kaarnii itti murachuu hin dandeenyu kaarnii itti murachuun rakkoo ta'e. Abbaan argate yeroo sanitti kaarnii murata abbaan hin argatin ammoo yeroo itti eeggata. Osoo akkana jennu barri dheeraan dhufaa booda kaarnimaatti nu muru lafa ta'e. Mootummaan 55 ofii fudhate san yeroo san namarratti qubsiisuu jalqabe. Biiroo pirezidaantiitti waajjira lafaatiitti deddeebinee si'a 20 ol deebinee jira. Pirezidaantii shanii ol bira deddeebinee gaafan. Kantiibaan magaalaa kanaa 15 ol ka'ee jira. 16 nigaatuun amma irra jiru kun. Isaan asii yoo gaafattu Oromiyaa irraa labsii wayii eegnaa siin jedhan. Isa san ammoo yoo ka'aa achii dhufe gaafattu Oromiyaa dhaqee yoo gaafattu bulii 15 nuu beellamani. 15 caalaa nuu beellamani beeku biiroon pirezidaantii. Biiroo pirezidaantii guyyaa guyyaan deddeebine. Guddina magaalaatiif jedhanii hektaara 3 harkatti qaban. Hektaara 2 taanillee keessanaa kennanii hektaarri 2 hin dhufu. Hektaarri 1 amma kaafee kana. Kun amma lafti kun haga asii ka'ee gara ga'utti hektaara 1. Urga bara 2001 akkanumatti deema. Lafa rakkoon na galchanii amma rakkoo san gara itti farfadhu dhabe hojii tokko malee ambiyoo adda dhufe baruun narraa dheessa. Rakkoon kana ilma namaa hin jennetti cubbutti idimee kanatti amma achi waan takka hojjadhee danda'u asumarra too afura baafadhannaan akkanan tagulaalla'anii ganamaa galgala rakkoon akka kanaan narra gala. Akka seera biyya keenyaatti akka magaalaa Roobeetitti. Ilmi ka abbaan ka ilma dhaalchisaa jiru akka 45 gaafii uummata ilma dhaalchisaa jira malee horii ilma dhaalchisaa jiru. Ammaan kanatti illee akka miidiyaa kanaatti ka dubbanu. Akka qonnaan bulaa kamiitittuu yoo ka gargaaramnu taate. Iyyi keenya kun uummatuma bira dhagahee rabbi illee nuu akka dhaga'u qofa barbaanna. Garaallee ta'i gara maleellee ta'i sobamnee irraa kaafamne. Egaa irraa kaafamneen booda maal nu wayyaa? Gitaa yookaan gita nuu kennu yookaan beenyaa nuu kennu lamaan keessaa waa tokko maadhamna jennee gaafannaani. Yeroo itti eeggata malee itti gaafataa jirra malee isinii kennana nuun jedhamee deebiin akkanaa nuun kenname. Deebiin haa kennamu malee haga har'aa furmaan isaa hin jiru. Gaafa kaanii dhayneet abbaa duulaa irraa jalqabnee pirezidaantii abbaa duulaa irraa qabee haga har'aa obbo Shimallis bira ga'utti pirezidaantii hedduu lakkoo'inee jira. Dubbifnees jira. Iyyannoollee qaamaanillee wal dubbisnee jira. Garuu furmaan isaa haga har'aa hin argamne. Akka raachi yoo mana seenee. Gurbaa gabbaas jedhanii raachaa yookaan muka wayiitiin yookaan immoo kophee maqabaniin darbanii baasan san akka raachaa ooyiruu keenya keessaa baasanii darbanii badhee jira. Lafa 455 jedhamu kana qotee bulaa irraa bitanne jechuudha. Liizii keessa galchanii bara 2001 irraa jammaranii haga bara 2007 nu gabbarkiisan jechuudha. Mootummaa waliin walii galtee goonee liizillee qabnaa. Saayitii illee itti qabna waan guutuu jechuudha. Fakkeenyaaf amma konkolaachisaadha. Akka konkolaachisaa tokkootitti ani baankiidhaan mana kiyya qabsiisee konkolaataa tokko bitadhee ittiin jiraachuu barbaada jechuudha. Gama kanaan gara baankiitiin fayyadamuu hin dandeenye tokko. Gara biraatiin immoo gibira mootummaa gabbaruu hin dandeenye. Oggaadhaan fakkeenyaaf amma kaara meetira 400. Jiraattonni haala kanaan kaasu keessattuu magaalaa keessan keessatti waa'een kana bal'inaan kan ka'u har'as 455 jedhamee seerri magaalaa keessanitti bahe kuni hojiirra jiramoo rakkoo isaan wal qabatu maaliif furuun dadhabame? Hayyee komiin 455 wajjin wal qabatee ka'e komii sirriidha.
kisatu guya kudani jia frafa barakuma la mafi turba kisat buti kabiye turbata misagal kantaan lafa floti dibasadeti fi sadita misadet kantau akawali galati komiwan lafa wajibal kabatu magalani kudab koresun wan kanati sene gafa senu kisati dimi korewan sunnini tuwanna seera jara oolani sababiin isaas labsiin lafaa 45-55 jedhu dambiidhanis labsiidhanis qajeelfamaanis kan hin jirre ta'uusaati koreen ofuma isaaniiti yeroo sanitti komii lafa mana jireenyaa hiikuudhaaf 45 abbaa qabiyyeeti kennanii 55 immootu gamama istookii mootummaatti deebisanii kanaaf bu'uura seeraatiin gaafa qoratamu rakkoon kun rakkoo ta'eeti kan argame. Kanaaf isa kanaaf namoonni sunniin to'atamanis yeroo dheeraa to'atamanii bilisaan xumura irratti manni murtii federaalaa kan baase sababni isaas komii hawaasaa hiikuudhaaf waan kanatti galame jedhamee bilisaan kan baase. Haa ta'uuti sanirra dhaabbatamee eegasiin boodatti kan abbootii qabiyyees akkasumas immoo kan istookitti deebi'ee qaama biraatti dabarsames hiika hin arganne jechuudha. Kana keessa amma hiika yoom argata inni kun fala yoom argata maaliif fakkeenyaaf qonnaan bulaan 45 warri argate itti fayyadamuu dadhabee maaliif rakkata ka mootummaa itti kaartan bahee wanni hundi guutamee hiraaf namoonni 45 fudhatan sun immoo har'as itti tajaajilamuu hin dandeenye qabeenya kana isin amma waan kana furuu hin dandeessanii. Kanaaf dhimmicha rakkicha warradii furuudhaaf baay'eetti diimatii turre ammallee komiin lafti keessattuu 100 fi naannoo 96 ta'u. Ragaa hin qabu 692 kan ta'u ragaa qaba waliigalatti naannoo 888. Kanaaf inni kun kan ragaa qabus kan ragaa hin qabnes bifa tokkoon kan dhaabbate kana keessatti hiikuudhaaf hoggansis sadarkaadhaan dhimmoon itti deeman jira. Haa ta'uuti garuu gaafa itti deeman labsiichi 45-55 jedhu kun bu'uura irraa waan irra dhaabbattee hiikuu hin dandeenyeef koreewwan hoggansi sadarkaadhaan jiru achi jirus biiroo lafaa. Itti fayyadama lafaa gaafachaati ture. Haa ta'uuti dambiiwwan tokko tokko achirraa gadi bu'an jiranii. Amma seera dambii barbaachisa namoota 45 argatan san seera qabeessa godhuuniif maaliif dambii seeraa yookiin waan biraa barbaachisa namootni kun yeroo sanitti faayidaadhaaf eegaa akkas jedhamee kennameef bulchiinsi magaalaa lafa ofii erga fudhate kan ofii kaartaa itti baase hawaasaa maaliif namoota kanaaf seera qabeessa gochuun dadhabame maaliif dambiin biraa eegame kanaayyuu achumatti baasanii faayidaa isaaniitiif hojiirra oolcha waan ta'eef. Baay'ee lamaan keessattu ragaan hundumtuu hin qabaa miti. 600 fi naannoo 96 ta'u ragaan qaba 100 fi 96 kan ta'u immoo ragaan qabu isaan kunniin ka 45 ka 55 wal keessa jira jechuudha. Haa ta'uuti kana hiikuudhaaf hoggansi kanaan dura rakkoo kana hiikuudhaaf. Hojiitti gale baay'een isaanii to'annaa seera jala oolaniiru sababa kanaaf namni sigaatii keessa gale sodaa keessa gale bu'uura irraa labsiirra dhaabbatee. Har'allee waan kana furuuf sodaa jira jechuudha isin biras. Sodaan hin jiras garuu sodaan immoo wanni teenyus hin jiru kanaaf. Maali sodaan jiru? Sodaan jiru keessattuu labsiin 45-55 dambiirra illee hin jiru. Komii lafaa tokko hiikuudhaaf. Labsiir dambiir qajeelfamarra dhaabbanneeti hiikuu dandeenyu gaafa sanitti seennu labsii kanaan 45-55 kan jedhu kun hin jiru isa kanaaf akka hoggansaatti akka furmaata jennee kan laalle akka hoggansaatti qabaa'ee qabanne inventarii gaggeessine biiroon itti fayyadama lafaa oromiyaas nu deeggare dhimmoota kanniin waliin beekamtii waliitiin hiikuu qabnaa jenneetti torbee kana keessatti hoggansa keenya murtii hoggansaa qabaa'eedhaan mirkaneessineet. Biirootti fayyadama lafaati guyyaa irraa kana kan dabarsine ta'uusaati kuni hiikamuu qaba jechuudha sababiin isaas. Kanaafuu waa'een 45-55 yookaan 45-55 jedhamu kuni yeroo dhumaatiif bulchiinsa keessanii ni furameettanii abdii qabdu. Ni furameenniiti abdii gochaati. Yeroo gabaabaa keessatti kanaan walqabatee namoota komii akkamii kaasantu jira yeroo sanfaa lafa akkasii argatanii ragaa itti fudhatuu dadhaban manni ijaaramee fi kaareen 600 yuunivarsiitii irraa ka'anii. Kanaaf immoo kaartaa namoonni fudhatanii ammas hin fudhatin kanaaf deddeebi'aa jirantu jiru kana maaliif hin furre achitti hin deddeebi'u hin beekama garuu kennuuf fedhiin hin jiru. Sirriidha sodaan jiru to'annaa namoota sanii wajjii wal qabateeti kan namoonni ragaa qabanis baay'ee hagammaatti gibira gabbaraatiin jiran mana ijaarsa manaa akka qabu jira
nano dibajafi isagaltami jakata wechu ijar samana qab kan ijar samana qab nisjir kan ijar samana qab sun qama birati dabartu ndandaw banki qab sisati malaka fudachu ndandaw kana dimoni kunni rakko da jenne takko gal sakenyatis baizwe rakole bulchi sagari magala robi qabdu kesa tokko imma furtami shashantami shani ojiwal qabatu akko gal sati tenye mari anne qabaye kenyen mirkanesine biro tifayeda malafati dabartinera kana bekamti iwaliniti barakana kisat yoniik netate rakoda jenneti kutanno gosat komin kana walqabatu kanafu ni hikkata ne brakun ni hikkata qabanni ayye galatoma komi hawasa ballada magalarro beyo ko ummo maqakana wajjo ka wantef maqakana yo rahambisun dandame wan guddato jeta medame hawasa bras akasumas qamule waye kana dubbatan heddun ni ka wantef furmat argata abdi kamna komisin kaftani me ka itanu video gababa yada jiratuta da wonne walitrebe gudda jiratunni bulchinsa magala robe qaban kessa inni tokko iddo balfi ittigata mukana daanni qufandum tenamri guddan qufandume ajaran dume amma mana imeber tariku marabbi sinagar si se manni kare kesa sentar amma tisis namni kara ursen undabe muruga malire isarra qubate qubate isarra oldude dude amma siruma tisis ma fol golu dabbe namni giddu bakawanu golu dabbe en gaddamo akawandu guma kara cupsi sani acci namarra isani le fakke sani hagar daadu fani le wan kana malta en jenne kudu en gaddadu fani dubbatani amma frakkon kanun dabbi yarajira biye tamarma teru gadubban duma male onna fejira namni tiradu inkalama fidani kuro kare lala kuro bagaji ke sadar ke kuro farda dirasi fidani urati ke tak baaye baaye waldi tamale mal kuno argajir tukuno mana kasir ratil arages kanata ef male korkoro anamma jare kan qensi sa kukute asi amma wa malif ka ire acci dannan kai baaye rakisada baaye mal kana mana kana wali ne nastau qaba namni arge tokko faradun danda na hala kana jira yero gaba ta sinira kasna wanje du sani da kan debinu de barbaran kan manu de ya boda boda rati garu abdi ku tande soma ma qamadi milalu hunda biran gine jira baka hunda te yenne jira barbaran kan ma yenne wante boda boda rati homa fulmata waisi fulmata waisi damne akuma akasmat kan divne ta inni bira abdi ku tachura nanu anama fi ko tif sababa plani kana nanu balfa kana ra kan kai mana kana nan gurguda da jira jira gurguda chu fi soma nan namarra wannin jira jira kuma kun akasmat da me jira kuma fallito kunjiru furmata sin agarre chu nu daga amma yanni ka us gafin ka us barbarani maka ajanda ta magala kana debin jiru debin qofsa wan yedame asitnu agarre jira jira barakan gutu amma samon ma yu debne jira ga amma kan tibich kun wudufe debne iyennet khara kana yu ta me lagize dafnu banane ta sit galchan ammas kono jiato ko senera jiato ko no offside charger honille e sakenni fidu malaka malka sanu ran kaso akan mata sobomne jira charger e gajiratonni hagana tarkanfi wan irrafo yow qaburaf abdi kutachu isani tikana garsisu maltu malta eti iddon balfa kunni walakka manne jirenya giddu kan sene manne tuttidake mo balficha tuttidake mo ennu tummo kamto acci kawu qaba yom kaftu yom furtura ko kan ye eddo dabamisisa balfa waji walqabatu edichi plani jalqabatin eddo dabamisisa balfa gogafi dangalati kanagarsisu kanakesatti manenjirenyati gara balfati kadufe nanusun bargamo dani kagu gamejiru nanu bargamo mabrateliti kajedamu makandurasa kanakesatti manen jirenya baaye gurguddaa taani fakkasumas mu hawwataa taani naannoo sanitti akkuma sinille argitan kanaaf waldaalee gurguddaadha naannoo sanno moo ni jiraatan barsiisota yuunivarsiitii hayyoota garagaraati kan argamani kanaaf magaalan iddoo balfa itti gattu akka walii galaatti istiraakchara pilaanii duraaniitiin iddoo sanii kaakeeku hangammaatti stiilnaaf kan itti fayyadamaati jiran iddoo sanii jechuudha akkamitti manni jireenyaa naannoo sanitti kennamuu danda'e namoonni sun waldaadhaan akka argataniidha baal'inaan ka himamu ar'as kennamaa jira naannoo sanitti namota ijaranis argine irachitte amma kale den gadda guyota murasan wacci turretti kakennama wanni kuni erga planning isa argisi satai malif manni jirenya acitti kennamu dande dogoggore akana kamito jetemu dande planich plani durati plani amma ke satti
greenery dha ka agarsiisu bakkicha jechuudha. Iddoon balfaa kun pilaanii ammaa keessatti greenery dha. Pilaanii duraa keessatti kan agarsiisu iddoo balfaa gogaa fi dhangala'aati kan agarsiisu. Kanaaf pilaanicha duraa saniin agammaatti kan itti fayyadamaati jiru. Kana keessatti magaalaan bara kana keessatti laandifiilii akka waliigalaatti dhabamsiisaa dhangala'oo fi akkasumas immoo gogaa wajjin wal qabatu kilaastar ka ta'e naannoo hektaara 4 ta'u pilaanii magaalaa giddu galeessa gochuudhaan naannoo kiiloomeetira 5 magaalaarraa fagaatee kan argamu beenyas guddaa kan itti kafalle dizaayinii hawwataa ta'e kan hojjisiisne fi akkasumas immoo baajatas naannoo miliyoona 200,000 fi 43 ta'u kanneen keessaa naannoo miliyoona 43 bara kana keessatti xiqqabne dizaayinii isaa karaa guutuu ta'een xumurre gaafa sooyilteetii isaa gaggeeffamu meetira 3 irratti bishaan argame jechuudha. Gaafa qorannoon isaa gadi fageenyaan hanga federaalatti magaalaan teenye sagantaa UIDP keessa jirti waan ta'eef kanaaf qorannichi isaa edichi isaa feelnu harkaa godhe jechuudha. Kanaaf gaafa feelnu harkaa godhu kana iddoo jijjiirraa ammatti haala mijeessee jira jechuudha. Naannoo hektaara 4 ta'u iddoo pilaanii kanaan dura agarsiisu sanirra iddoo biraatti jechuudha. Iddoo diibzeen isaa bishaan karaa gabaabaa ta'e. Dura qorannoon isaa bara 2013 keessatti pilaanii magaalichaa kiiloomeetira 5 kan fagaatee argamu magaalaarra iddoo suusilaa jalqaba duraa qorannoon gaggeeffameet beenyaan kafalamuu qaba jechuudha. Kanaafuu qisaasamatu ta'ee jechuudha naannoo sanitti jechuudha. Kanaaf gaafa xumurameet dizaayinii isa qophaa'eet sooyilteessina haa gaggeeffamu meetira 3 irratti bishaanii kan bahe kanaaf imootu dhabamsiisa balfa dhangala'oos gogaasis deemsisuu hin danda'u garuu kan yaallee jiru maaliin namatti qabatamaan jechuudha. Balfawwan naannoo iddoo kana jiran kaasnee iddoo sanitti yeroodhaaf kuusne dizaayinii keenya immootu ammeen digoonee iddoowwan qorannoo gaggeessine. Laandifiilii sanii barbaachisan itti deemaa jiru. Hawaasatti abdii horamee ture giriinarii akka ta'u hawaasatti himamee abdii horatee hawaasni ture garuu bu'aa hin dhufne qabatamatti jijjiiruutti irratti harkifannaa jira. Sirriidha harkifannaa jira sababiin isaas haga calbaasii baastee piroojektii isaan hojiitti galchituutti achii kaasuun isaa ulfaataadha jechuudha. Haga beenya kafaltuutti achii kaasuun isaa ulfaataadha. Kanaaf amma akka furmaatatti kan laalle sirriidha hawaasni dhugaa dubbachuudhaaf wanni achitti gatamu balfa gogaa qofa osoo hin taane. Keessattuu raqawwan garaagaraa naannoo sanitti kan gatamaatti jiru qabatamaanis yeroo tokkoo fi yeroo lamatti deemneera. Naannoo san keessa bahees hawaasas miidhatii ture gara tokkotti deebisneera. Kan gara tokkotti deebisne mootu naannoo sanii akka geejjibamuu danda'amuu fi yeroo gabaabaa keessatti isa kanas iddoo qopheessinee fi balfawwan naannoo san keessa jiran kaasne iddoo san keessattuu adoolessaa fagaayaa keessatti iddoo giriinarii keenya akkaataa itti kunuunsuu dandeenyutti itti deemuu qabnaa jenneetti naannoo kanatti pilaan gooneerra kana kan hojiitti galaa jiru ta'uusaa. Ji'oota muraasan booda iddoon sun giriinii ta'ee namoonni kun hara galfatu jechuudha. Mee komii itti aanu immoo kanumaan wal qabatee keessattuu namoota kanaan dura akka furamuuf gaafatamanii lafarraa jala harkifate dhimmi isaaniiti dubartoota tokko daawwannee marii kennetti fufna. Maqaan kee Yasriba Umar jedhama. Asuma jiraadha. Ganda maalii jedhama? Ganda Odaa Roobeeti. Gaafa nu baree kanatti gallu durallee kadhataa turree bulchiinsa magaalaa kadhataa turree homaa falarraa dhabnaan asitti galle. Gaafa asitti gallu lafti kun meedaa bichaadha. Nama malee namni tokko hin jiru. Akka mataa kiyyaasitti isaan martuu anarraan dhufa waan ta'eef gaafa nas galu bineensa malee homaan jiran. Amma kun martuu ganda. Qoshaashaan achi bira gatama. Eegasan booda dhufanii namoonni kunillee dhufanii nurraa diigame. Akkuma jiruun daa'ima kana haraasii qabaa haraasii kana ala kana afadhee raffisa. Narraa diiganii qorqoorroo waan hin qabu waan uummanni hirdaata naa godhe mul'u fe'atanii ganda galfatan. 2008 nurraa diigan nu homaa hin qabnu dhabatee naas nu galche jennee faluma nu godha. Faluma takka barbaannanne homaa nu gochuu hin didanii waggaa 2 booda dhufanii nu waraaban. Gaafa nu waraaban isinii kennamaa. Isinii sirreessinaa nuun jedhan kantiibaan asii akka nama burcuqqoo amma bitatee cabsee qayyaruuti qayyarama kantiibaan magaalaa kana. Amma yoo ati kantiibaa kana nuu sirreessa nuu ulaagaa kana nuu guutee ati jettee nurraa wanni jedhan nurraa qayyarama. Gaafa kana eeganii nurraa qayyarametti ka dhufullee addisi nu haala keessan ganaa qoradha nuun jedha. Isinii sirreessaa nuun jedhe adala kantiibaan qayyaramu hin iyyina. Nu lafa kana akka nama tokkootti akka jiraataa nama tokkootti akka nu jira akkuma lafti tun nu kennamtu irratti hin jiraanna. Wanni nu dalagannullee
kuno koshe waldaada ni jaramne koshe festala wana dadda gurre kanan jiranna no bulchin si magala gafatan boru iftani sinisirre senadan wajira lafa hadagan de magara kantiba no jaran akasare enna mari an wonni nama ke summe sani ke summa ittifodatani nu ke summe sanu hinjur orunille mana jirenna nille university madala burra manniken motumman dufe madda bekum sati university madala bu banki yakama midama da mana ijare qorqorro ba qorqorro jalafi ralle ijare raggalchi amma lafa san raggalchi nanulle kira galla mati horanne abbanke na lafa makenna mer firatur tafte ra condominiumi fudate tarra hafte silama abbanke na nukennu jacha condominiumi fudanna mati qonnambula sani karen dibbala mala ma kenna muje dame karorri akasijir eddumatana oboleyanti yana mafuri kare dibbala mala ma kennani mati qonnambula to kokum nama kudan qabate sadde qabate karora baheyu e gasimu nan makira sotennu ma jolleti yoli nille nan minakire sudi worri wajira lafa kunille daina nama afuri rawate nama afuri moraga kana kennudi mandisonni tun namonni kuni kanan dura media maratti diatani rakkon isani ilalame nanno sanjiratu rakko isani erga ilalame bod akafuramuf rakko isani kankae lafti rajiratan sunis kamotu mati amma mo sodake sajirani gafsan isini furredame wadan bulchin samagalati ngalame fi ar kararati gatamani jirata jiru nanno balfiti gatamu kanar mali fi furamu daddabe lamata kanma walqabsi sati condominiumin kana walqabate ken namjira arras waggahid dumboda university ta kagurgurame fi namni osotti ngalinta ajir wan laman kanna kasan ayye namoni ak committee kasan kesatu qama lama kachijiru naga namota kudanitan namota kezi garagara qaban bulchin simagala sadarka gandatis ijarsa manatiti kochiti ijarefi kan kesa jiratan hata uti manichi garu standardi ikangute sontani yurumaf ak kesa jiratan dimoni tasifame jira dabalatan motu kesatu namoni benya university wajji wal qabatet komika sanillen jira acci kesat gafa benyan kafalamuf abani sani yakawli galatti maqasani kan ingalchine fi daima kiyas wokini mo ilmakiyas jede kan kesat ingalchine tawsati biyala tawte dufte abani sani subqatanira komika nakasati turte gafa komika nakasan sirida kominisan kasan buura rakoresun lafsi sanin deme kenuda yero sanitti yero walaka fudin se chura bariya ragara magalatti kan dufu sanin rai isa kana kesatu makan sanin galle makan sanin wan ingalle yero dan akala fasan qabatu kan ta sifame kana furmani samali jenni kallales tokku sansan walda kesatti galchine akaseera qabisa gochu dandeñ itide mu qamna kan jedu kana amisa walda len gurma gaf nu jedan humnan qamnu da wa walda nitti gurmof nu san kana duro wa dan galame fi akagargara man himamaniru arra waldatti namoto humnan qamne kana galchurra karan ittingargaramu karayin gafsa wada ittingalame suna kamitti chufate kallattini gafasille lalame amara kubulchin sam magala sontane rakko saniti sababini sas ilmaki yejedet kesangalchin biyalati kaduftte biyalati kadufte embodatti qabiyya batti kan gafatte gafa gafattu kana sirrida mati isani ta usa hinu batame kanaf qabwayani sa si ana sinana rayachuda garana darbe makan shike sanjuru buura sanira dabatame ti benjenis bakbuin sille kan kenna muantef akara ko tilalame chuda arramiti kan kenna meutikate ugashanin durati kan kenna meantef yero sanit wonte kenna mu haradira debite lalun ille ulfata dawantef kanaf namota kanin eddo sanira turani waldadan gurmani akata isan sunin sira qabisit ta udandaw kallati kanani kallalame meantef nanno kanat hini kan argata jinniti kallal wante sanne wajinille mari annira malaka kusanna waji walqabatu liqe fatanis wajima taqajil fam wante if ulaga sangutun wante if isasana katati dimu dandeñ woni sa wajinille discuss gone injira wante if komisan kan kan san komisari tawsati manne walinjirenya walqabate manne walinjirenya wagah dudura jaramani university akka gurguramani tode fanno nan qabu namoni achirra kan immo benya namotan argati lafa bakabu insas namotan argatin dibamne namota kana je dantu jo manichi malif hagana ture malif gurgurame namota sanimmo gargaru malif daddaba already manneni condominium jiwal qabatani biro misoma magalati kan ijare yero sanitti akuma jarsa sa egalimbodati university da manicha condominium cha kambitate
namoonni naannoo san jiran hanga ammaatti namni lama baay'ee beenya barbaachisuun argannedhe nu kaasatii ture. Komiisanis nullee gadi buunee laalleera isaa wajjinis mari'anne. Dabalataan immoo ragaa magaa aanaa sinaanarraa fidachuu qabus karaa guutuutaniif fidanne. Kanaaf ragoota sanniin akkaataa fidachuu danda'amuu fi hiikuu dandeenyutti wanni qabatamaan achittillee deemee anis mariisisee ragaawwan jiran aanaa sinaanarraa yoo dhiyeeffate nullee akka magaalatti hiikuu qabnaa jenneeti. Kanaaf kondiniyeemiin gama tokkoon ijaarsi isaa xumurame. Itti galuudhaaf tokko rakkoo bishaaniiti naannoo sanitti hanqina bishaanii waan jiruuf bishaan piroosas godhameera xumurameera ammatti waan ta'eef naannoo kanatti carraanis bu'eera yeroo kaluu keessatti hin galama jedhameeti kan eeggamu waan ta'eef rakkoo bishaanii sunis furameera rakkooleen amma komii kaasan kunniin ulaagaa xumuratan taanan nutis gama keenyan immoo hiikuudhaaf qophii kan taanan tartiiba eeggatanii yoo dhufan ni deeggartu rakkoo isaanii ni furtu. Baay'ee sa'aatii qabnu wajjin dhimmoonni baay'ee waan hafanis ammas kaasuu kan qabnu waan jiruuf mee komii itti aanu kana yaada hawaasaa gaafii isaan qaban daawwannee walitti haa deebinu. Ganaa manni kun wota ijaaramu mana barnootaatiif ijaarame. Manni ijaarame kun tajaajila ibsaatiin wal qabata. Akkamittis haa ta'u akkamitti. Ibsaan tajaajila biirootiifis tajaajila baruuf barsiisuu irrattis barbaachisaadha waan ta'eef guyyuma san irraa iyyanne. Kun malaan maltummaan achi keessa jiru bal'aadha. Ummanni bal'aan hin kaase. Gizee dullee hin kaabu. Garuu tajaajilli nuuf malu argachaa hin jirru ammallee yoomillee waajjiruma kanaa eenyutu hoogganaadha amma ijoon. Har'a sa'aatii Oromoon itti biyya tana hoogganutti nuyi falas malas dhabaa jirra. Kanaafu maqaa dhaloota kanaatiin maqaa ijoollee kanaatiin. Baran hoggaa arfaffaa isaati. Hoggaa arfan kana keessatti humnaan ibsaan qabnu ibsaan ishee sarara amma mul'attu kun alaa'ii kan kireeffanneetti fayyadamnu. Barattoota kanammoo barnoota ICT illee daballee tiyooriidhaan barsiisaa jirra yookaan akkasumatti kitaabaan barsiisaa jirra. Kitaaba mataasaa danda'e qopheessinee tokko tokko barataati raabsineerra. Kitaaba sanarra dhaabbannee ijoolleen semisteera tokko yoo isa baratan semisteera lammaffaa yaaliidhaan barachuu kan qaban. Haa ta'u malee humni ibsaa nuti alaa fudhannu kun akka nuti kompiitara kana fayyadamnee ijoollee kana barsiisu gochuu hin dandeenye. Torbanti sadii jedhu, ji'a jedhu. Gaafa kaan amma yeroo gabaabaa keessatti amma muka fidanii bakka kana kaanii turan abbaan qabeenyaa mukuma kanallee bite isa sirgaa siin ga'ee booda ibsaan immoo shiboon isaan jiru amma shiboon dhufuttu jedhanii amma shiboon hin dhufne ifin barattoonni keenyallee hamma nuffuutti gaaniiru keessattu fedhiin barnoota karaa teekinooloojiitiin barachuun isaan qaban baay'ee olaanaa waan ta'eef. Gandi tokko. Hayyee komii bishaanii fi keessattu ifaan wal qabatutu jira. Bishaan gandoota muraasatti hin jira, gandoota muraasa hin jiru. Ifaan immoo tajaajila kennu irratti rakkoon akka jiru. Manneen barnootaa waggaa afur guutuu ifaa argachuudhaaf deddeebi'uun ni jira. Komiiwwan kun akka magaalaa keessanis waltajjiiwwan garaagaraa irratti illee ka'aati kan turan, hawaasni kaasaa kan ture. Tajaajila gama kanaan kennamu wal qabatee fi tajaajiloota biroollee biiroolee keessatti hanqinni akka jiru kan kaasan keessattuu qaala'insaan wal qabatee warri daldalaa biiroo galii keessa hanqinni akka jiru qaamoleen garaagaraa ni kaasan muraasa keessa gabaafne. Mee walitti qabaatii komii tajaajilaa wal qabatee bishaan dhugaatii ifaa daldala galiin jiru akkamitti furuuf hojjetaa jirtan tajaajila kennamu wal qabatee kiristoos sassaabdummaa achi keessa jiru wal qabatee. Ajee komii tajaajila wajjin wal qabatu keessattuu dhimma ifaa wajjin wal qabatu. Kana gadi fageenyaan qorannoo gaggeessineera. Akkasumas immoo hawaasas baasneet waltajjii idilee kenna tajaajila ifaa fi bishaan qofarratti xiyyeeffate hawaasa wajjinis marii gaggeessatii turre. Kanaaf rakkooleen achi keessatti jiran rakkoon kiristoos sassaabdummaa hin jira ifaa keessatti. Rakkoon walqixxummaa hin jira. Karaa qaxxaamuraatiin poolii qaama kaaniin galchuu. Akkasumas immoo ijaarsi seera qabeessa osoo jiru ijaarsa seeraan alaa irratti illee galchuun darbee hin mul'ata. Kanaaf tokko lamaan rakkoolee isaanii adda baasanii karaa qaxxaamuraatiinis maallaqa fudhatanii iddoo tokko tokkotti akkaataa itti pooliiwwan ifaa hatattamaan galchan hin jira. Kanaaf isaan kanneen karaa guutuu ta'een qorannoo gaggeessineet isaan wajjinis marii gaggeessineet
tokko rakkoowwan keessosaanii akkaataa itti ilaaluu danda'an kana gadi fageenyan kan laalle ta'uusaati. Lammaffaan kenni tajaajilli isaan kennan ammatti kenna tajaajila gahaa miteennee kan laalle ta'uusaati. Kanaaf isa kanaaf yoo xiqqaate pooliiwwan ammatti akka magaalaa keenyatti hawaasaaf galan kennaa adda addaa irraa bilisa akkaataa ta'uu danda'u. Kenni tajaajila isaanii si'ataa akka ta'uu danda'u walqixxummaan akka jiraatu isaan kanneen irratti kan walii gallee fi dabalataan immoo hawaasnis baay'ee akka itti qabsaa'uu danda'u eeruu akka kennuu danda'u kanarratti kan walii gallee torbuma darbe keessatti marii kan gaggeessine isaan boodattis nuti aktiivitii jirus guyyaa guyyaadhaan wanni. Namoonni kun kan kaasan amma yeroo muraasan booda isinii gala hidhamee komii achitti kaafnee yeroo garaagaraa himannee ammas nuun furamnee jedhaniiti kan kaasan. Erguma mari'attan boodas namoota kana waan irraa barbaachisu hunda erga xumuranii argachuu hin dandeenye manni barumsaa. Manneen barnootaa kunniin nullee qabatamaan deemnee ilaalleera. Barataa baay'eedhaan naannoo sanitti kan barachaati jiru. Hanqinni keessattuu tajaajila kompiitaraa wajjin walqabateet rakkoodha jechuudha. Hanga mana barumsaa keessa seenneeti kan laalle waan ta'eef. Kanaaf keessattuu dhaabbileedhaaf dursa akka kennamuu danda'u manneen barnootaa wajjin walqabateet. Sababbiin isaas qaama tokkoo miti. Qaamni kun qaama kumaatama waan ta'eef. Qaamni kun immoo bilisummaa sammuus barbaada waan ta'eef naannoo kanatti akkaataa kenna isaanii dursa itti kennuu danda'an isaan waliin mari'anniira jechuudha. Isaanis immoo komiiwwan hawaasaa kana baay'ee qabuwaayidhaan kan kenninne tokko lama lakkoofne jechuudha. Isaanis komii isaanii kana akkaataa itti dhaqanii komii isaanii itti geeffatanii fi jarri kun hojiirran oolchine maali tarkaanfinitti aanu. Sirratti gaafatamummaa jira jechuudha. Rakkooleen jiran tokko lamaan adirees ta'ameeti. Keessattuu marii san gaafa gaggeessinu marii waliigalaa osoo hin taane tajaajila bishaanii fi akkasumas immoo ifaa qofa irratti kan xiyyeeffata hawaasa baasneetti kan mariisisaatu turre. Qaamni amma akka rakkootti kaasu kunis baay'ee yaada guyyaa sanis kaasatii ture. Kanaaf rakkoolee jiran adirees ta'anii tokko lama sadiin tartiibessanii akkaataa hiikuu danda'anii fi karaa qaxxaamuraa kanarra keessoo isaanii qoratanii tarkaanfii akka fudhachuu danda'an nullee immoo tarkaanfii akka irratti fudhachuu dandeenyu kana kan irratti walii gallee ta'uusaati waan ta'eef komiin jiru gama ifaatiin baay'ee komii lafaatti dhiyaate komii ifaati jechuudha akka magaalaa. Magaalama keessa nu yoo laalle galgala daandiirra ifaan hin jiru dukkanaa maali kun? Magaalaa keenya furamne maaliif ifaan daandiirraa dhabame magaalaa gana ga'u keessatti? Magaalaa keenya keessatti sirriidha ifaawwan keessattuu miidiyaanii keessatti kanaan duratti yeroo aspaaltiin hojjetu galame tajaajila guddaan kennine. Tokkoffaan istaalishiniin isaarri rakkoo qaba. Lammaffaa irratti ammatti kan hojjechaati jirru miidiyaanii keessatti osoo hin taane qarqarawwan daandii aspaaltii lamaan irratti giriinarii giddugaleessa gooneetti isa kana pilaan gooneetti ammatti itti deemaa jirra waan ta'eef kanaaf inni kun rakkoo istaalishinii qaba. Isatti ammatti suuphuudhaaf naannoo miliyoona 3 olii kan gaafatu isa gochuu caalaan mootu ifaawwan sanniin achirraa kaasneetti qarqara aspaaltiiwwan lamaan sanniin giriinarii giddugaleessa gooneetti ammatti galchuu qabna jenneetti pilaan gooneetti hojii keessa jirra waan ta'eef naannoo kanatti kallattii kanaan olaanamu. Ka bishaanii yoo gabaabsaan akaasamee bishaan dhugaatiin wal qabatee yoomitti furama rakkoon kun maaliif ganda tokkotti argamee iddoo biratti dhabama? Hayyee dhimmoota bishaan wajjin wal qabatu. Bishaan akka magaalaa keenyatti qorannoon isaa bara 1991 nama 2000 bishaan kun tajaajila akka kennaati ture waggaa 15 jechuudha. Ammatti jiraatan magaalaa keenya nama 1100 fi 2012 waliin gahiinsi bishaanii kana rakkoodha jechuudha. Maal irree furmaan nama yeroo dhiyootti jiru? Kanaaf inni kun ammatti kan fayyadamaa jiran dabareedhaan jechuudha. Gandi tokko guyyaa tokko argate yookiin immoo dabaree masan irratti qulqullummaan hin jiruudha. Iftoominni hin jiruudha. Dabareedhaan kan argatu dabaree sanniin keessatti warraadii jalqaba duraa ganda beeksisama. Gandi immoo uummata beeksisa. Kallattii kanaan shiifti godhameeti kan kennamu. Kana furuudhaaf immoo akka mootummaa naannoo Oromiyaatti piroojektiin guddaan bishaan naannoo nama 1140 tajaajiluu danda'u qarshii miliyoona 1600 ammatti kennameera. Piroojektiin kun piroojektii waggaa 2 keessatti xumuramu. Warraadii parsantii 52 irra gaheera ammatti. Hirkifannaa qabaa jedhamee himame. Piroojektiin kunis warraadii meeshaaleen elektiroo makaanikaalii parsantii 50 ol garaniira. Hojiin tubboo wajjin wal qabatus kunis parsantii guutuudhaan galeera. Hojii siivilii iddootti hafu jira. Kanaaf piroojektichi harkifannaa hin qaba. Harkifannaan kun immoo humna kontiraaktaraa wajjin wal qabatu. Kana keessatti akka magaalaatti dhugaa dubbachuudhaaf nama 131 beenyaa fi akkasumas bakka bu'iinsi lafaa kan kennameefi hawaasni magaalichaa dallaa kaasuudhaan mana kaasuudhaan
di gasa gudda godira ci wan galata yom furam am gababu mat kanaf inni kun biro bishani wajini ikamari anni biro bishani hangamati kane game meshalen elektro mekanikali kun maqasatin biyalati kangala wan taif hangame shan kun galu qofati ka egame already terminate tayame projecti contractor brati hakatati kenmu dandaw biro bishani wajini le mariani resani le kanit lima jiran ta usatechu komi wan gurgudda magala kesen rejiran lamatu jira kanu hafe me video wan isani walitti ansine da wanne irati balina wa mariatu malle adawannu safara kana namtu kun dabatu namni safara kana kara kana bau ufufufu jeda fun yan qabata kasin nu biraba waita sana maltu nu tida ka bai eno je kejir kana si yo ka furmata hu argano je ne gizera bi marahim yanna yu ganda hagana gabu magala robe guddo bale tana kesatti ganda dini askesa ajaw ganda ammo de etinin tartiba dabe lafa bale balda dirira lafa hagana gabu da kana an kuno belto kurkuru yokan goda sogidda iranan de beti bala warke la hagana go bale ka qabu qera ke satti hawasa million alaka mu ke satti kuna kanati galgala ganama ajau buci sa magala addadda yoduf hingona botan kafalame lafti baldaada isinira kaa umun nama dugada rakon nijira hini kata wanini kanne kajadu hoita dufu hina sawa matara sa qabti qaba meti galan shawa magala guddo bale robe yaram turatte tanamni funyan qabate kesa jirato tanamni sambar aldu moita debe namni ijibaddo moita debe namni duas kesa ti manata gartu kun kulli manaka ba namni kun kulli du akaba hoita osenan namni akawan kushashar dabate kobe ofi qama ofi ujibba waniti kenna nyachu du gudi de gachi su di de akana funyan qabate na biraba namajiru mona mute jettana ka keti tani gafin ki fara fakata gize marti galama galgal ini yina isinirra kafna lafa fudande jirra lafti injira lafa balla fudanne isinirra kafna jedan wan ka san tokolle hin agar wanni dalagame tokolle hin jiru ومتك انا غافتان امني دوبتان اي نمنمان سجراين فوداني ومتك وني نور بوا وني بوا كبتكونجي ومتك وني بوا كبتكونجي ايتان اي ديمار اي كتما استادر قبله كان وانتك وانتك دائما في تارك او في يا اكلوا اسي يا كتما غدي تشكن سيا اي شايت تيغال هين كنا ددله غدا غجي مغالا كان مر قرته اسي روبا كبابي كيا بيزيش بشانكو تقته بولا نانو روبا كبابي كجلان تجير asin shaya jira shaya kana amma warra bishan argatin warra laga kana du gujir warra warra asigadi kana hamida kana malin kun asigadi ku warra beru warra bomba hin kamne ji kana tigala deme kun asin university dura bahe ko magala ke sagara gale kun gize bona lafu maddu ka kun mana barnota kana birantaru achumatti ajan dubartin galgara qufa ganamni qufa akan malla la motum manle kun warri magala le warri anata wari gudduna tu kunu akaluma isabe watak asin qote bulanyachu asi wan toko harate qufe la farra gurgurate qufe tu makarra ka umale homa magala kana maltu agoraji maltu agoraji namna sirra bobbe gala asirra ba karatte gale bobbe gallu abe rakko gudda kese rakko gana jene kese sabsabate nyu kanamoy man sabsabate nyu rakanoy man furmata kene male debi oyitu gamman arganne bi ega kun komi wan ke setu qulqulina walqabate magala robe ke setu ko kesa toko iddo qalmati iddo qalma amma jurukun dugamatti sadarka magala robe kam madaluda sura isala lati kan tur kan ke setti wanni namni nyatu hujjetame bahe magala san ke setti namni tifayadam malif wan sadarka igato hujjetun dadabe hawasa walakka jir hawasne kanatti bo komi hawasa kana falakinu malif dadabe ajedimma qera wajji walqabatu dimi qera sirida
Nakirani bara kuda sagal jatami sagal kisati nano saniti kanun defame sanam budati magalan gudati gara kirati kanufi akuma nano balfa waji wal kabatu saniti kanaf nano kanati sarida marsan nano sanjuru manenjere nyati akawali galat ajan nano sankisabo alatuwani yero yero dan mana jerenya namami dajiran komi wankuni sarida chur amati plani danis kanagar sisu public parking gida chur qeran kuni chur akawali galat kamati agar sisu chur plani kanaf iddon qera kuni fi akasumas imotu iddo balfi itigatamu kunin plan kata ilandi fili keset iddo tokotte chur projecting kun kambo chamijiru kanaf sababa achi fail nu arka godin projecting kun dubatta kadibu tasis kana kisatti akafur matatti jillenle kallale maintenance amatti gaggi sajira nano milene saditu kalaman qeera kana chuda supanga gaggi famati jira amatti hanga sanitte chuda hanga iddo sanitti shift gonut ijar sabar bada baje tabar bada hanga sanitti milene saditu kalamatti ramanira supamati jira wantaif sunis umarratti akata planeti nachika akata planeti ninka planich saka nargisisu public parking gidawan taif iddowan konkulatan akasumas immo tayajille hawasa itidabata wantaif iddosun kadagarsisu kanaf plani landfili kana kesatti akawali galat cluster tae kan hogana muwan agmasan ifu malif qulqullin sa'e gamun hindaddabe namotum acci jiratanif qofo son tayni yu namotum wan san fayyadamanifu amma argitani sura ratti qera kesa balinan kajiru sareda acci kabommo nyaat namni akamitti wanni kun itti dimmame xiyefanna dabe sadarka gawasni mura sanin ala yutti namonni wan kan fayyada manni wan kan oso argani dinagden achirra galu wanni faydan nama fayyan nama malif xiyefanna dabe sadarka kanatti hagawasni boyutti gesu danda haga namni dibamutti gesu danda xiyefanna dabu sonta ne xiyefanna titti kenamit qoratamit projectinisa amati design isa kopai chalbasini sa bahamit milene saditu kalama namati supamati jiraachu kanaf hali dagalaysa diga waji walqabatu akasuma simotu tesumni lafe waji walqabatu sarunne chikesati gawa waji walqabatu kuni akawali gala terakko da jedamet qoratamet yiroma kanat projecting kun hoji kesa jirawan tef nanu qarshi milene saditu kalama kanaf rakko kana yiro dafi kunis hanga projecting kun edo brat shift tay jarame tajajila kinutti taya rakko hawasa kana kala tilalu qamnu jenneti projecti kana kan kenne nawantef kuni komina wasni kase sirrida chud komina wasni kase sirrida qeera na cibawu qaba rakko bulchi saga gari magala robe kesa tokko imma qeera ti chuda imma qeera agenda gonet nulle kala la jirwante mana mala sirresa wal qabate barhe du imma mera media kana len baaye deddebe imma mera garu wan fala dabe wayiti maltu humna enu ti olta heti manna amali sirresa wanni walqabatu kuni kan furamu daddabe acci kesa wanni bahuzun acci ti mahambisun hindanda amne yo magalati gadiba himmo mali fala kaun daddabe hin dubbata mawanta e fero baye e dimmi amala mana sirresa baizwe hawasa nanu sanitti mannin barnota yotikate mannin barnota sadiyoti tajajila kan kinnati jiru hawasa nanu sanis dibe garagarati satalamir halati suma lafayo lalutti laftikari kuma sadi Yiroma kana to watamana chike sajiru kumala maoli kana kesat dirri kubba milankab akasuma simu ol madai maninkab mana barum sankab bulchin suma chitifu dibeda chu dabalatani salite suma lafawa jiwal kabatet amalli lafichale chafad mitra lamakotte jechu bishantuba kanaf yotikati qorannu ga gesine yiro lamat rakkole lama ka addabasni furmatalle wala maineti toko siftankari addaqotu jennet akabulchin samagala tide gersata sisnet mitra kudashan balinisa kante mitra afurin yura ma kana siftankari qonnet jiota lamanif ya insa sasan damni turrechu amalle siftankari sanojchata jir ha ta utikuni amalle formata mit sababinisa kare kuma sadirra jechun tuwataman kuma lama wala chike sajirate safety tankari filani amma magalatin refu kana kaftan bayin isani planin ala manni amalla sirresa kun ho planin achu mai donisa planin achu ma garsisa muti akka falati kallalle kana furakon kun akka miti furama ga planin achi tay garfu already kana ndurelle qama olida fis commissioni man sirresa tifis kasati tur hektari soddoma plani magala giddu gale sagone sanyi filataman jira hektara soddoma danga magalatin alatti akata tikinnamu dandau bulchin simagala fe kasum commissioni man sirresa walinte ijaru qaba jinite akka gansat le kallalle chu daga fikan
غافي لفه وجي والقبط غافا نيرا يچود كناف اني كوراكو مغالن قفتي يكون دندو امال سبب بينيساس لها والله برباد لفكتار سدو جدو غلي سغوني كو بيسون دندين مكولي غلات كناف مغالن دي كسكو كونچو دندو امال ركو كان يرو داف يتسو داف سيفتي تانكري ديموت سنين امتي كو بيس جروانتيف فلي يرو ري رغرو من امال مر سريسكن مغالچ سنكي كيسا دانغرتي باسو داوانتيف ادو مسيفتي تانكري تقوتو مدام بايزو ادو متي قوتو مدام نيت زورا سولاده زورا سا قبتما سنين ليل التاني روانتيف سدي افر كون ني يال شاورين ادت كياو من فينچاني ادت كياو كناف ادو متي كون مدام نيانت ميتر لما غاف قوت امال ساتين چفا داوانتيف كوني امال لي كوميشيني من سريسست يفنات كنميت قامني ولانوست يفنات كنميت ادو سا مغالچ سنكي سا يو بهين التي فلا يرو ريره هنتوچو سيفتي تانكري قوتون كين جاشاني جسدي فيدون دندا كانام بودا تنلي غوتو دندا والامتتيا يا نشاوريجر يا منفنچانيجر دبلتان مو بركا لفكي سبو جروانتيف اسان كوني دكولي غلط يكركوتي كنافو نيكو وايرو غبابت فرامي حواس كنا هرغل فچيسو وييتي ميتيچو كنا ابدينيسا يرو غبابت سيفتي تانكري سيفتي غوچون دندي اني سوم بركا لمانين توكو لفكي سكمبو لما فان مو شاوري في اكسوماس يموت منفنچانيتين يرو غبابتي غوتون دندايچو يوتي كاتي تربان كيسات يرو سدي كوراو دندايچوچي كيسا اسينك بولچينس مغالت فلي كيتن من عملس ريسا ايدو سني جيجيرو ايدو سني جيجيرو فلي وارايچو مال رت وليغل تنجرولي كناف نوتي اساني فلي كاسيرا كوميشني دفلي بلبلانس اكسوماس يموت قبايا كو غنساتس قبنني هكتاري سودوم بلاني غدوغليس غدميت لفا سني فلتما مغالكي سجروجين اچر لفت هكتاري سودومو غد ايجارسيسا اتدي ممون دندا كجدو كناني انو تيكالا ليوانتيف كوني فورماتا مغالان قفتي كاو سونتاني كوميشني من سيريسا ستيادي ديموتا كني ولينتاني هوي كان كنيني دلت وانتي نوتي امتي وجيتشاتي جيرو وانجاجا وانو غاتو كوفينچاليچو سنام بودا سركون كون كون داندا وانتي امي روبا يدولا قلقلينا مغالو تايو جدم مغالان كيسنيس دولا قلقلينا كناني گگيسيتو روبي حواتو ميدقدو گونايتن ركو وان كان اوسون فوري دو گمتي دولا قلقلينا گگيسوني يو نارگايو تاي مالي مال هي كنيسا وردي دولا قلقلينا دولا قلقلينا وجي والكباتو دولا دنگلا قلقليسو ميتي ومتى مغالاو سو بكسني تكبوتوتي ياسني واسن قلقليسو دندو كمان كبري وني بكمفورمني تواسني گمنا بكدي بما جروتي مغالا كن قلقليسو نندندما ركو كن هغفرون هندندامنتي ركي چوردي ركوف دندين دولا مغالا قلقلينا مغالا گيسوفي ركونا مالا مانا سريسا والنقفتو سبب بي نساس مانا مالا سريسا كوفو سنتين ادوم بالفاني جرا كومين ادو قلماني جرا مانا مالا سريسا نجرا مغالا كيسا سيولا اللي فوية انصافواني تتافتما جراتو حاجرو مالي قلقليني مغالا امس ركو قدادا كنقب غاما كانا ملقاي حجين حجتماتو ري بودفو هو غافو حجتا وان كانا قدوغاليسا قدتاني تمو وانو مراسا دانگا تا ايوهي قلقليساني فاكيسو فاكيسو سنتان قبتمان وان كومي متاتا ايرت كان ديما جر كان امالا مانا سريسا ركوف دنده قبا كالتي تين هكمو قبا حواسا كان هكمو ميتي سبب بينيساس لفا بالا برباد وان تايف كان كيرا وجيوال قبتو في اكسوماس موتو ادو بالفا غتينسا وجيوال قبتو اني كون كلاس تارتاي اكا مغالتي مغالا بومان قبتي وان هكو دندو ويچود كاناف ديمي قلقلين وجيوال قبتو كيساتو هجماتا ديدم شنتماد اكما قالت نمني دونفتوك ميترا ديدم دابلين موتو ميترا شنتما كاتت كل ليسو دندو إسا كان كيسات اكما قالك ينيت هرمان نواسا في اكسومات موس سيفتنيتين مسين سيفتنيتين نانو نما ديبافري في افرتامي توكو وطربانت يرو افر تجاجي لكي ناتي جراني إسان كان نينك دوغلي ساقوني تيچود إمال راكاني هبانو هواسا راكانيت سانچناتي مو پروجيكتي وان گرگودا كيساتو مغاري سمما مغالا بركة نا كيسات كيلومتر توكو توكالام نانو ميلينا جهاتمي سد دي التوت امتي قبنيت وجي كيسا جرايشو مغالا كينيوولال امتي مغاري سمما دان كمبا داتيمتي درينيجي وان كينيوولال بانا دايشو إسان كان نين كراغوتو تاين نانو كيلومتر لاماتو وفيساتي جرر اكاسوما سمو مغاري سمما مغالا كينيا پروجيكتي وان نانو ميلينا جهاتمي سد دي تنتو بوجنيت وجي تيغالي روان تايف إسان كان نين اكسوماس موتو دولا قلقلنا مغالا كينيا اكاتو جيماني ديدا مشنتما جدو مسنين
akkasumas immoo hawaasa itti hirmaachisuu dandeenye magaala teenya qulqulluu fi hawwattuu hin taasisnaa kan jedhu kana rakkooleewwan kuuwwan baajata kan barbaadanii akka magaalattis nullee kan qabannee itti deemaa jedhu ta'uu isaati. Egaa sa'aatiin keenya xumurameera keessattuu namoonni investimentii illee walqabatee komii kaasanii jiru magaalaa keessanitti namoonni oromiyaa irraa hunda barreeffamee fi lafa argachuudhaaf rakkataa jiran waan oromiyaa irraa gadi barraa'ee deebi'ee fala dhabanii rakkataa jiranii fi komiiwwan muraasa magaalaa roobee keessa jiran keessa guyyoota muraasatti achi turretti ka dhageenye ka arginee fi kan akkanatti jiraattota irraa arganne isin biraan kan jenne bal'inaan ammas komiiwwan hedduun irratti xiyyeeffatanii furuudhaaf hojjetamuu qabu akka jiru. Ni beekama isinis kanarratti xiyyeeffattanii akka hojjettan abdii qabna. Egaa as istiidiyoo keenyatti argamtanii turtii nu waliin taasiftaniif maqaa daawwattoota qophii caayaa akkasumas OBN'n hedduun isin galateeffatta. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa kantiibaa bulchiinsa magaalaa Roobee obbo Nigaatuu Mootummaa waliin qophii caayaa keenyan turtiin taasifne kana fakkaata waan nu daawwattaniif galata qabdu. Anwar Jamaaliin ture yeroo gaarii.